Waamicha deeggarsaa, waamicha lubbuu baraaruu lammii hundaan, namatu namaaf dawaada, namatu namaaf qoricha, guyyaa rakkoo fi dhiphinaa, guyyaa gaddaa fi gadadoo, Rabbii gaditti ilma namaatiif kan birmatu, iddoo kufanii kan ol nama qabu, ilmuma namaati. Daa'imni dhibee onneetiin dararaa keessa jirtu himachuu hin dandeenye tun Hawwinaan Ibraahim jedhamti. Daa'ima ji'a 11 yoo taatu, maatiin ishii jiraattota bulchiinsa magaalaa Roobeeti. Daa'imni kolfaa fi seequun qe'ee maatii isaaniitiif madda gammachuu ta'uuf malte, Hawwinaan Ibraahim sababa dhibee onnee qabduuf maatii isheetti yaaddoo hamaa taatee jirti. Maatiin daa'ima tanaa humna qabaniin hospitaala Xuqur Ambassaa fi giddugala onnee Itoophiyaatti ji'oota 8f deddeebi'aa yaalchisaa turanis ammaan tana dhibeen ishii sadarkaa yaaddeessaarra waan gaheef gara biyya alaa deemtee tajaajila baqaqsanii yaaluu argachuu akka qabdu ogeessonni fayyaa yaalaanii turan murteessaniiru. Maatiin ishii gara biyya alaatti daa'ima geessuun tajaajila yaala fayyaa akka argatu taasisuudhaaf baasiin barbaachisu humna ol waan itti ta'eef deeggarsa lammii gaafachuudhaaf dirqaman. Harmalleen dadhabde naafi bakka humnaan kan qabdan nu gargaara isiniin jedha kan qabne dammoo du'aayi nu godha hagasuma wanni biraa akka jedhu hin jiru. Namoonni ergaa kana dhageettan hundi harka arjoomaa keessan diriirsuun waan qabdan irraa hanga humna keessanii gumaachuun Rabbii gaditti lubbuu daa'ima tanaa du'arraa haa oolchinu. Yaa lammii koo haatiin xallu fayyaa qabna malee yoom akka dhibamnu hin beeknu. Har'a dhaabannee deemna malee boreessatti akka kufnu gonkumaayyuu hin beeknu. Rabbii fayyaa guutuu nuuf kennee nagaan oolchee nu bulche galateeffachaa warra dhibamanii wanta itti jaalaman dhabanii rakkatan gargaaruun jireenya biyya lafaa irratti ulfina, Rabbiin biratti ammoo seenqii guddoo ol haa kaawwannu. Daa'ima argitan kana namoonni gargaaruu barbaadan lakkoofsa herreega Baankii Daldala Itoophiyaa 1157 14 62 013tiin akkasumas lakkoofsa Baankii Awaash 014 25 02 50 51 25 00 dhaan akka nu deeggartan waamicha deeggarsaa isiniif dabarsina. Dhibeen isin hin argin, fayyaan isin hin dhibin, tola nuuf ooltaniif Rabbiin tola isiniif haa oolu.